Jedheetiin eegala. Kan qaban qabatanii isa kaanitti cehuu jennaan callise biyyi malee garaas hin qabnu ni dhageetta abiyyi. Qeerrootiin siidaa jaraa ijaarta, maaddii keenyarra nyaattee ollaatti nu abaarta. Eega deebisuu diddee gaafii keenya kaleessa, gali soddoota keetti bahi masaraa keessa. Gali soddoota keetti bahi masaraa keessa. Ilmaan teenya gabbarree teessoo irratti ol baate, harka siif laate ciniinta saree maraatti taate, siidaa ijaarte usnaan tuffii uummata bal'aa Jawaritti dabarte ijaan qabdu yaa bal'aa. Jawaritti dabarte ijaan qabdu yaa bal'aa. Jawwee koo hambaa hundumaa, tokkicha qixxee kumaa, kan si madaalu hin jiru konkumaa, hin dhukaastu hin qabdu rasaasa, jechuma takkaan biyya raasta, kanaaf si jaalanna bar ati nu baasta. Ilaamee yaa sabaa, ilaamee yaa tiru, bilisummaan hin dhugaa Oromoo qulqulluu malee hin jiru. Jawarii koo jabaataa akka feerroo, si faana jira tokkicha abbaa qeerroo, waraabessa guyyaa haga funyaanii hidhate, Maqaletti gale dhugaa ofii himate, tokkummaa Oromootiif humna qeerroo rifate, tokkummaa Oromootiif humna qeerroo rifate. Qeerroo gaachana sabaa si abbaan lafaa, tokkummaa kee nuuf cimsi gabrummaatti nurraa hafaa. Yaa qeerroo Oromoo kan sabaaf qabsaa'e, Johar jirtu jennaan diina lafa haxaa'e, Johar jirtu jennaan diina lafa haxaa'e. Maarree harka jala nama harka. Lammaa Magarsaa qoricha naqarsaa, aarsaa ati kafalte jecha kamiin siif ibsa. Lammaa koo lammii dhiiraa, tokkicha gooftaa diinaa, baga didde paartii bilginnaa, baga didde paartii bilginnaa. Dimokiraasii jira jechuuf dimokiraasii maaltu jira? Oromoo qoqqoodanii Wallaggaan gadi cira, neetworkii balleessanii Gujii harka micciira, dhugaa ukkaamsanii odeeffannoo jijjiira, kaanee yoo hin falmatin hundaafuu kanumatu jira. Dhukkubni biltsiginnaa dhukkuba guddicha, Oromiyaa keessaayyuu hin qabu qoricha, yaaliin dhibee kanaa dafnee injifachuuf tokkummaadhaan kaanee KFO filachuu, tokkummaadhaan kaanee ABO filachuu.